Munaafiqa jidduu kana jiru nu dubbachuu deema. Bakka itti dheengadda irra dabarre sun wanni reefu ni katabnaa jee sun taakkaaffaadha yoo kanuun je'an taate waalaa samiim waalaa absaariim katamallaa waalaa quluubiim waalaa samiim waalaa absaariim qishaawa waawattiin amma waalaa samiim irra jirtu tun harfii atfiiti alaa quluubiim irratti attafamti moo asumaa lafaa kaati yoo nuun je'an alaa quluubiim irratti attafamti taalaa samii irra jirtu waalaa absaariim qishaawa irra ta jirtu immoo asii lafaa kaati istiinaafiyyaadha. Ammallee harkaa isaanii irra waalaa absaariim asumaa lafaa kaafne qishaawatuni mubtadaa mu'akhari waalaa absaariimiin khabara muqaddami amma nakiraadhaan qishaawatuniin kun mubtadaadha. Nakiraan eegaluun silaa mubtadaan maarifaa malee ta'u beekaa maaltu mijjeeyse yoo nuun je'an jaarraa majruu irratti hirkachuu kanaatu nakiraa mubtadaadhaan nakiraan eegaluu mijjeeyse. Asitti akkana jemma qishaawatun je suuraan al keessatti immoo ulaa'ika alladhiina xaba allaahu alaa quluubihim wa sam'ihim wa absaarihim je lalamma achitti xabi'iidhaatu orma sun qolloffiitu qalbii isaaniitiif dhagiyaa isaaniitiif harkaa isaanii irratti tahe je qishaawaan jenne qishaawaa jechuun agooggii jechuudha. Xabii jechuun sumudaan dha'u suuraa sun keessatti akkana je amma kanaa wajjii wal afaan dhufanii deebisaa akkam jennee kanina xabiin suuraa naal keessa dubbatte sun qishaawuma suuraa baqraa keessa rabbiin dubbate taatiidha. Sumudaan dha'uu miti dhalamma xabiin achi suni qishaawuma sun taatiidha. Qishaawaa rabbiin suuraa baqraa keessa waa laabsaaniin qishaawatun jee kana maanaan sii sun mataa jenneeti jawaaba kanina jechuudha. Waan akkanaa tana wanni rakkatamnummaa. Lammaffaa deebii immoo bakka dheengaddaa qaraane jammii qaraane irra dabare sun ogguu katabdan akkatti katabdan amma fakkiidhaaf ذلك الكتاب جنة ذلك كن أما إشارة فقوت bakka biraatti rabbiin ishaaraa dhiyoodhaan itti ishaare jammii kana mu'aradaa tana jammiin isaan kana jidduudha hogguudha haazaa jiru ka qalbii teeysan keessa jiru qur'aanni isin bira jiru jechutti ishaaraa godha. Zaalikaan asitti wanni ishaaraa fagoon ishaaraa godheef kitaabni sun je rabbiin laalamma fageeyse kitaabni kitaaba duraa keessa baallama isinii godhame sun takkaa'uu darajaansaa kalaama makluuqaa fakkaachuu irraa fagoo ta'e sun jechuu ta'a. Akkasi mataa addaan qabna. Takkanaa tanaas quraana jala kaanna jecha. Lammaffaa deebii hudan lilmuttaqiin hogguu bakka birootti hudan linnaasi jedha. Marada ol godha. Hudan lilmuttaqiina hidaayaa kaasii jennee bira katabanna. Hidayaan kaasiin takkami hidaaya tawfiiqaa. Hudan linnaasi hidaayaa aammii jennee bira katabanna. لا ريب فيه وجو إن كنتم لا لا ربي بكبرات إن كنتم في ريب مما أنزلنا جاء وارتابت قلوبهم في ريب فهم لا لا وارتابت قلوبهم فهم في ريب يترددون جاء بل هم في شك يلعبون جاء لا ريب فيه وجو دبا آية تسريب خمبارة دول نقول يون وجان أكنا جنان مؤمن توم بلا شك كيست تاني يوغانو خبر معنا أمريتي هشكنا جچوتا جنان akkasi mataa addaan qabna jecha jala katabanna tanaas deebinee maas ogguudha rabbiin deebi'ee أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون jedha hin amananii jechuu nuu kanne bakka biraatti immoo ni amanan jechuu nuu kanna mu'aaradaa ol godhe jammiin haa ta'uun kana jidduu jennaan laa yu'minuunaan kun aamman maqsuusii. Orma shaqiyyummaan duraan dabarteef baana jennaan. Sigalee irra katabana tanaas. Deebi'ee kataballaa walaa quluubi mogguu jiru zaahirri haata kanaa giddeetiidha. Rabbiin dandeettii irraa fuudheeti qollofe akka waan jiru nuu kanna. Kanoo maal jennaan? Sababa kufrummaa isaaniitii fi ayata birootu bal xaba Allahu alayha bikufrihim kaja'u wali jamme. Falammaa zaaquu azaaqa Allahum kaja'u wali jamme jennaan. Waan kana fakkaatu akkasitti jala katabanna jecha. Maaliif Quraan akkasitti addaan yoo baran sana malee egaa waan tuulaa keessa jira beekee itti dhufnaa warraan tan inshaAllah. Akkasitti xiqqeessinee laal Quraana bareedaa jala katabna. Allaquu kanama buluuqa allaquu bareechinee shafanyii itti goonee kabanyee akkasitti shariin amma barbaaddachuudhaaf shariin amma tokkichi kun 90,000 fa'aadha amma laal adaa irroo warra wayaanni kun. Dadhabame kitaabni bitachuudhaaf amma kitaaba duratti qarshii 9,000 binneetu 90,000 jira. 90,000 namni tokko argachuudhaaf amma karaatuma dhiisa malee harkatu beeka amma. Warri namaa bitu dunuman jirra yoo warra horii qabu gaala qabu faate malee. Tanaaf harka keenyaan fayyadamne jechuudha. Aayaa. ومن الناس من يقول دوبا نمرة وبعض الناس قونا من إن تبيدي يا بخا قرين ما يقول نجا آمنا بالله وباليوم الآخر. الرب مسانيتيني ربي في ويا بروت أمن نجاني جا وما هم بمؤمنين. حالا مو قلبي ثاني خيس إيمان نجر لا منافق جيتو نمني كنا namni waan qalbii isaa keessa hin jirre afaanii naasa'u munaafiqa jaama jechuudha. يخادعون الله يخادعون رسول الله. دوب رسول ربي سوسبنجا أكن يجوا خنان. الذين آمنوا أما اللي أرم ربي أمنه سوسبنجا. وما يخدعون إلا أنفسهم. يخادعون جا لا لما يخادعون جا أما يخادعون كن ورسر في بلتي يخادعون كن أما معنى فعلاتي بها. يخادعون كن أما ليس على باب جنان مشاركة وخنا مشاركة نمني وانا تتدلي دونيس الدلقو لما يخادعون نقو جنو كراتي بروج لما يخدعون تجد وقص يخادعون كن ليس على باب جنان بابا سار رنجرو بابا مشاركة خجا مسن رنجرو جنان رسول صصبن والذين آمنوا ماس ورم ربي أمني صصبن وما يخدعون إلا أنفسهم. دوبي سال لبو ساني ملي وان صصبن جا وما يشعرون لبو تنيا صصبن سوان بخني أي فما صصبو جرم ملي في قلوبهم مرض قلبي ثاني غيست فيدا باجرجا فزادهم الله مرضا. ربي اندوب قرآن بوسو خنان فيدا بيساني إديجا ولهم عذاب أليم. إسانيف عذاب لا ليس تجا بما كانوا يكذبون سببا خجبو ثانيتيف قلبي غيسا خن قبل أمن جني الربان خجبو ثانيتيف عذاب لا ليس إسانيف تي يكذبون قراتين جتو سببا خجبسين ثانيتيف قرآن ربي جنان أدد. وإذا قيل لهم أما اللي يقول إسانين جامع لا تفسدوا في الأرض أبو دجي ربي بليسنا أقو جانين قالوا أما بكري فصل الله لما قافي تكاجرة فزادهم الله مردا. أما فيدمني درابيخا خطاب درار رأي فيدمني درالو خيس جرا جرا ديبيات ربي فيدب قرآن أبو سخنان إديف يو كسي فسر دوغا فزادهم الله مردا ربي ركوب إساني إدو يو جنة فسريو ركوب إساني إدو أكسيتني فسرما أكمتي دعائين بكتنتي كم دعائين فسرون تهايون جا دعائين آدانا مدد دبيتي ربين انددبني أكمت ربين ركوب إساني إدو جا يوحنا جانتاته هذا تعليم من الله لعباده تدبوا في متربين. Gabroota barsiisuufi. Maal orma akkanaa Rabbi itti kadhachuun ni jira. Dhabama Rabbi isaan haa godhu jedhee. Lala. Abaaruulleen bakka biroottis dubbate bara qaatalahumullah la'anahumullah Rabbiin. Lakuno. Rabbiin akkasin nu barsiise jechuu Rabbiin kun lala. Yoo akkasin fassarre immoo gabroota barsiisuufi Rabbiin dhukkuba isaanii haa ida'u jennee yoo fassarrees ni ta'a jechuudha. Yoo gaafii nu dhiyeessan taate akkas jennee deebifna jechuudha. Aayaa. قالوا Qaaluu ni jaayyaa. إنما نحن مصلحون. Nuti bar dachii Rabbii tolchoodha malee hin balleessinu jedhanii. ألا إنهم dhagayaa jira Rabbiin. Isaan هم المفسدون. Isaanuma jedhu dachii Rabbii balleesse lala. ولكن لا يشعرون. Nuutu balleessetti hin beekan malee. وإذا قيل لهم Ammaa sogguudha isaaniin je'ame. آمنوا Aboo amanaa. كما آمن الناس. Akka sahabaan akka Nabi Muhammadii sahabaan amanetti dhalamma naasuun kun jinsi sila. Namni amananitti jechoota bara zaahiraan amma jinsii bara laamattiin asiitun jinsiif teessi. Wal muraadu bii jennaan oguu jala katabannummaa waan akkanaa tana lalamma. Naasuun kun aliin jinsiif teessi wal muraadu bii jennaan alkaamiluuna fil insaaniyyati warreen namummaa keessa guutuudhaa alaamiluuna biqadiyyati aqli warreen akka aqliin isaanii faraddu dalagan kan iimaana qaban akka amananitti amanaa ogguu jedhaniin. قالوا ni jaayyaa. أنؤمن كما آمن آمن السفهاء. السفهاء. Akkuma gowwoottiin amananitti amannaahi Nabi Muhammadii sahabaa gowwaa jedhanii ni ilala. ألا إنهم Dhagayaa jira Rabbiin isaan هم السفهاء. Isaan ija gowwoottiin. ولكن لا يعلمون. Nu gowwattiif hin beekne malee. Hay haduuba jarri anuuminu kamaa amana sufaa'u jee munaafiqumma jechuun waan keessaa nam tokko Rabbi malee hin beekne mul'isuu kanaa wajjin munaafiqummaan ni tahaa yoo jedhanii gaafii nu dhiyeessan asitti immaa eegaa mul'isuu kana mul'isanii munaafiquu jechuun waan hin mul'anne yoo nun jedhan akkana jennaan munaafiqtoowwan kalaama kana if keessa dubbatan anuuminu kamaa amana sufaa'u kana if keessa dubbatan Rabbiitu satrii irraa fuudhee qixaaxa isaaniitiif mul'ise malee namaan mul'ifne akkana jechuu kana ilaalaa kunoo. Taakka lammaffaa jidduu isaaniitti mu'minaa miti kan mul'isan jecha kana. Sadaffaa mu'mina garii bira irraa dhagayameeti lala mu'mina garii biratti irraa dhagayame oduu mu'mina kaan hin ta'in. Tanaaf akkasiin munaafiqa ta'uu danda'an malee mul'isiinsa wajjin munaafiqummaan hin taane jennee jawaaba kan hin ajan. وإذا لقوا الذين آمنوا Ogguulee orma Rabbi amane qunnaman ammaas قالوا qaaluu ni jedhan. آمنا. Bar nuti honoo as ilaal bakkimma amanne jedhani bar. Akkuma isin amantan jamaa bar. Akkuma isin amantani bar nutis amanne jedhanii niya. وإذا خلوا إلى شياطينهم Ogguudha deeman gama gurguddaa isaanii قالوا jennaan yookaanoo وإذا خلوا ogguulee walitti dhufan ilaa maanaa maa goon ogguu kana maa shayaatiiniin gurguddaa isaaniitii wajjiin jennaan. Halawii tanaatu maanaa deemuutis ni ta'a maanaa walitti dhufuutis ni ta'a. Gurguddaa isaaniitiin ogguu walitti dhufan qaaluu ni janiiniya. إنا معكم Nuti bari isinumaa wajji jirraa jeniyya. إنما نحن مستهزئون. Nuti hanjamatti goona malee jira amannee suniin. الله يستهزئ بهم. Rabbiin hanjama isaanii godha lalamma. Rabbiin hanjama isaanii godha. Akkana jechuun maali maanan? Rabbiin galata isaanii galcha. Mushaakalaa jeniin takkanatan. Mushaakalaa jechuun maali? Zikru shee'i bilafzi lkhayri liyuqu'i fi hiyazihi. Waan takka lafzii waan birootiin dubbachuu ollummaa si argamuudhaaf jecha. Isaaniitu uti hanjamatti goona jechuun sun bira waan argamteef Rabbiin mushaakalaadhaaf. Allahu yastahzi'u bihim jedhe. Rabbiin hanjama isaanii godhe jechuun maanaan galata isaanii godhaadha. Galata isaanii godhuu kana eeysan nu dubbate mee quraana irraa yoo jennee nu gaafatan. Suuratul Hadiid keessatti bira katabana tanaas. Suuratul Hadiid keessatti laa kunoo irjuu waraakum lala gaafattoo ifaan duraa gudhaamu. Aboon eegaa jiran ifaan duraadhaan eegu jedhaniin ibduuba deebi'a faltamisu nuura hanjamatti godha rabbiin achitti laa kuno. Akkuma isaan irra muumina godhanii guyyaa boru rabbiin isaan godhuu ta'a achiin nu bayaanse rabbiin. Mushaakalaa jechuun amma zikru shay'i وهذه مشاكلة ذكر الشيء بلفظ الخير لوقوعه في حيزه برمخة تكبارة تكسرت أركبهم بها قبلكني بدينا بيتشان ياتشوف ربنا وكان نبيها بدينا بيتشان نمني قرينا خنا مكاسي سيابر أرام غورو فيس نونكنني جمار راغورو فيس نونكنني سني فيس كنيتما وإن كتبت دان وخن ربين وكتبوا بريدو نما غرغدا جرا قرين كواتك كتبوا بين كتبين ساكم بلشم بالرودا akkas hin ta'inaa nuti kun nama gurguddaa laal katabbii waan fakka biraa khatti akkasii haa katabnu barree quraan hogguu katabnu sirritti bareechineetti katabna akka namuu namni laale laala sababa namnummaan akkana katabee kun maaluma jedhan akkasitti haa katabnu laala laatiin jala guurtanii maqaa keenya hin balleessinaa gariin laatiin jala guura akkasii miti laatiin laatiin makka malee quraana rabbii gubbatti hin baasin jechuudha ayaan. ويمدهم في طغيانهم يعمهون ويمدهم إسان لكسا تقاو إسان جبيسا يوخانو إساني فدا جلنا ساني خيست يعمهون على دمو تانيني أولئك الذين اشتروا الضلالة أولئك دوب أرمي ما دبنخن صفة بقتو ما دبن خقبخن الذين اشتروا الدلالة أرم جلنا بتته بالهدى أجلتم غرغره فما ربحت تجارتهم نجن ساني وإسان انترفوينه وما كانوا مهتدين أرى نجدات سوا كجلون تاني لما أولئك خنا خيست الذين اشتروا الدلالة بالهدى جي مال تجرما استعارة تسريحية ترشيحية بلاغة بر بلاغة رب بلاغة قرآن چتا سويل بر لما نما واغور غرف كيس ربين ديبي فما ربيت اجارتهم جچو غنا خيسا اسناد عقلي جني جرا لا قرآن ايچو واحد تو كيسا كبا واحد تو تنافغا علمي چفاس قرون بري دادا اكسما جلنا تتقا بما كانوا يكذبون بكريه جنسون كافتين سن زيادة لما بما كانوا يكسبون سن بما يكسبون جنس متاورما سببا خجيبو سانيتيف كافتين سن ما چي دمت زيادة يسين ونربين كافتين سن چي ديف لتأكيد الكلام وإفادة دوام كذبهم وتجدده جنة بركتبن وني كافتين سن ما نمتك تكو خابا كبرا واقريتو بما كانوا سن زيادة ورقو ردقي maaliif achi deemte jettee sumaa tafsiira qara'u kana si gaafatan hogguu si gaafatan akka jettuun litaakiidil kalaami rabbiin kalaama jabeessuu fi ammaas kijibni isaanii dawaami kaafattiin dawaamuma nuu kan itimma amma haaromti jechuu nu ishaaruudhaaf kaafattichi rabbiin bimaa kaanuu jee kaafattichi kaayee lakono kaanaan kun waan namaa kan nu qaba bara akkasitti irraa jala katabanna litaakiidil kalaam وإفادة دوام كذبهم وتجدده جنة برخان نجوان كسب ومواردا قبضون ده كسب جلا تقطع بريتشا ترى ما تنا تلشا إرجورا ده كسب تلشا كلاني إن شاء الله أشرب الله.